Ammumayyuu garaa keessan guutuudhaan soomuudhaan boo'ichaan gadduudhaanis gara kootti deebi'aa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon ameen. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa EOTC Afaan Oromoo baga sooma filsataa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin isin ga'e jechaa sooma kana sababeeffachuun seenessa gabaabaa isiniif qabannee dhiyaanneerra. Qopheessuun kan isiniif dhiyeessu ana Abdii Milkeessaati. Haga xumuraatti nu waliin tura. Amantaan dubbiin qofa kan ibsamu miti. Gochi waanuma hundatti dabalamu malee. Duuka bu'aa Yaaqoob amantiinis akkasuma hojii gaariidhaan hin agarsiifamu yoo ta'e inni ofii isaatii du'aadha. Akkuma jedhee amantaan gocharraa adda bahee kan du'edha. Kanaaf immoo soomnii fi kadhaan iddoo guddaa kan qabanii fi kan gargar bahuu hin dandeenyedha. Abbootni keenya inumaayyuu soomnii fi kadhaan walii obboleewwani jedhu. Abbootni soomni kan eegalame yookaan Waaqayyoo akka soomnuuf kan ilma namaa abboome durumaa yommuu nama uumee jannata Eeden keessa Addaamiin teessisee booda ija mukichaa hamaa fi gaarii ittiin beekan sana akka hin nyaanne yoo abboomu citiin isaa soomii jechuu akka ta'e ibsa. Nyaanni cubbuu hojjechuuf bu'uura akka ta'es nu hubachiisa. Waaqayyo abboommii uumaa fi uumama gidduu jiru ibsuuf nama jalqabaa kan ta'e Addaamiin abboome. Soomni madaa lubbuu gogsiti ni fayyistis jedhu. Isaanis mi'a lolaa diina keenya hamaa daabiloos kan ittiin ofirraa qolannudha. Kadhaan immoo haasawaa hafuuraa nuyi fi Waaqayyo gidduutti godhamudha. Waaqayyotti kan garaa keenyaa itti himannu fi kan ittiin galateeffannudha. Sooma jechuun sa'aatii murtaa'e nyaataa fi gosa nyaata adda ta'e irraa of qusachuu fi dhowwuudha. Kunis foon keenya dadhabsiisuudhaan hawwii foon keenyaa hawwii lubbuu keenyaaf akka jilbiiffatamu gochuu jechuudha. Gosa nyaataa yeroo soomaa hin nyaatamne immoo gosa foonii buuphaa fi aannaniiti. Sababni isaas faarsaa Daawit irratti jilboonni yookaan humni koo soomaan dadhabe foon kootis dhadhaa dhabuudhaan qal'atte jedhu waan jiruuf. Kunis gosa nyaataa qaama keenya haala gaariidhaan ijaaranii fi dallansanii gara cubbuutti harkisan waan ta'aniif isaan nyaachuu irraa akka of qusannu hayyootni yookaan abbootni amantaa 318 yaa'ii sadarkaa addunyaa irratti ta'etti duruma irraayyuu tumanii jiru. Sa'aatii soomaan alatti immoo baatii soomaa keessa nyaatuma foonii fi aannanii yookaan buuphaa hin ta'in irraayyuu sa'aatii murtaa'eef of dhowwuun barbaachisaadha. Inni kan biraa immoo afaaniin badaa dubbachuurra, ijaan badaa ilaaluurra, lukaan iddoo gadhee ooluurra guutummaa qaama keenyaa cubbuu irraa eeguudha. Haa ta'u malee yoo soomnu akka soomuun keenya nurratti beekamu taanee coolaguu hin qabnu. Bara araaraa keessatti Gooftaa Yesuus Kiristoos erga lafa kanarra deddeebi'ee barsiisee deebi'ees gara mootummaa isaatti ol ba'ee booda manni kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoo ishee jalqabaa dhiiga Gooftaatiin hundeeffamte akkuma taate duuka bu'oonni Gooftaas hoogganaa kan turan waan taateef seera soomaa duuka bu'ootaa irraa argattee ni qabdi. Haaluma kanaanis amantaa Ortodoksii keessatti sooma bakka lamatti hirtee barsiifti. Isaanis sooma dhuunfaa fi sooma labsiiti. Sooma dhuunfaa yeroo jennu namni tokko fedhii isaatiin osoo namni irratti hin beekin kan soomu gaaffii qabus yookaan ammoo yaada adda ta'e kan sammuu isaa keessa jiru kadhaa wajjin kan Gooftaaf dhiyeessudha. Wangeela irrattis soomni dhuunfaa kun akkasitti ibsamee jira. Soomuu kee abbaa kee isa wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaa argutti malee namoota duratti akka hin mul'anne godhi. Abbaan kee inni wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaa argu immoo gatii siif ni kenna jedhamee ibsameera. Inni kan biraa sooma labsiiti. Sooma labsii yoo jennu kan kiristaanonni hundi irratti hirmaatan kan ifatti yoom akka seenu yoom akka hiikkatus beekamu
kan abbootni keenya tuman jechuudha. Kunis yeroo tokko gamtaan kan amantaa kiristaanaa ortodoksii hordofu hundi kan irratti qooda fudhatanidha. Isaanis akka amantaa ortodoksiitti lakkoofsaan 7dha. Isaan keessaas sooma filsataa yookaan soomni haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam isa tokkodha. Akka sirna mana kiristaanaa keenyaatti sooma akka soomaman ajajaman 7 keessaa tokko sooma filsataati. Soomni filsataa hagayya bultii 1 irraa kan eegalu yoo ta'u, kan xumuramu ammoo hagayya bultii 16dha. Sooma kana jalqaba kan soome duukaa butoota gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Sababni itti duukaa butootni Iyyasuus Kiristoos sooma kana soomaniifis boqochuu haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam wajjin kan wal qabatedha. Qulqulleettii Dubroo Maariyaam waggoota 64 lafa kanarra erga jiraattee booda amajjii guyyaa 21 fedha Waaqayyootiin qulqulleettiin lubbuu ishee qulqulluu foon ishee irraa adda baate. Yeroo kana duukaa buutonni gooftaa foon qulqulleettii Dubroo Maariyaam awwaaluudhaaf baatanii gara Geetesemaanitti yeroo deeman Yihuudoonni arganii kanaan dura ilma ishee Iyyasuus Kiristoosiin fannoo irratti fannifnee ajjeefne turre. Garuu duukaa buutonni isaa gaafa guyyaa 3ffaa du'aa ka'ee gaafa guyyaa 40ffaatti ol ba'e. Lammatas deebi'ee dhufa jechuudhaan akka lallabaan uummata nurkaa baasan kunoo bakka awwaala isaattis dinqiin adda addaa raawwachaa jira. Dhukkubsattoonni biyyoo bakka awwaala isaa jiru yeroo ofiitti diban dhibee isaanii irraa fayyu. Kunuunis warreen waaqa isaanii ajjeesanidha jedhanii nu arrabsaa jiru. Amma immoo waa'ee haadha isaa kana yoo callisnee dhiifne akka mucaa ishee kaatee ol baate jedhanii nu jeeqaa jiraatu. Kanaafuu koottaa walitti qabamnee deemnee foon ishee ibiddaan gubna jedhanii deeman. Isaan keessaas namni Taawufaaniyaa jedhamu foon haadha keenyaa gubuuf deemee siree foon haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam irra jiru harkaan yeroo qabatu ergamaan Waaqayyoo seefii ibiddaatiin harka isaa lamaan irraa kute. Harki isaas irraa citee siree irratti rarra'ee hafe. Sana booda Taawufaaniyaan gaabbee gara qulqulleettii haadha keenya Dubroo Maariyaamitti yeroo ba'u harka isaa sana qulqulluu Phexrositti himtee fayyisteef. Yeroo kanas ergamaan Waaqayyoo qulqulluu Gabri'eel foon haadha keenyaa kana duuka bu'aa qulqulluu Yohaannis wajjin ol fudhatee gannata keessa muka jireenyaa jala kaa'e. Yeroo muraasa booda qulqulluu Yohaannis gara duuka butootaa dhufee foon haadha keenya gannata keessa kaa'ee akka dhufe itti hime. Duuka butoonnis foon haadha keenyaa argatanii osoo hin awwaaliin hafuu isaanitti baay'ee gaddanii hagayya bultii 1 sooma eegalan. Subaayee 2 yookaan guyyoota 14f soomaa fi kadhannaadhaan gara Waaqayyootti bu'aa erga turanii booda hagayya bultii 14 gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos foon qulqulleettii haadha keenya Dubroo Maariyaam fidee kenneef. Duukaa butoonnis weedduu fi faarfannaadhaan deemanii bakka Geetesemaanii jedhamutti awwaalan. Akkuma mootichi Daawit dursee hafuura qulqulluudhaan guutamee gara boqonnaa keetti ka'e jechuun raajii dubbateetti ati keenyas awwaalamtee guyyaa 3ffaatti hagayya bultii 16 akkuma ilma ishee du'aa kaatee ol baate. Daawit faarsaa isaatiin uffata warqee uffattee fi haguuggattee mootittiin mirga kee dhaabatti jedhee akkuma faarfate qulqulleettiin Dubroo Maariyaam ol baatee mirga ilma ishee teesse. Kanaaf qulqulluu Yaareed kitaaba isaa Duggwaa jedhamu irratti durboon lafaa gara samiitti ol baate. Samii irrattis ilma ishee wajjin mirga abbaa fi hafuura qulqulluu teesse jedhee ishee faarfate. Nutis sooma duuka butoonni dursanii sooman kana fakkeenya taasifannee hagayya bultii 1 sooma eegalla. Dhiphuu fi rakkina gola keenyaa yaaddoo keenya mara haadha keenya Dubroo Maariyaamitti himanna. Soomaa fi kadhannaadhaanis gara Waaqa keenyaatti boonya. Innis akkuma dhiphuu duuka butoota isaatiif deebii kenne rakkina keenya maraa nuuf fura. Kanaaf sooma keenyaan fayyina akka argannuuf laphee cabeen qalbii jijjiirrannaadhaan soomuu qabna. Gara laafummaa fi dhiifamni gooftaa keenyaa
Araarri haadha keenya Dubroo Maariyaam eegumsi ergamootaa nu waliin haa ta'u. Ameen.